Ijoolleen garaana guguuf jechuudha. Ilaa mana keessa jechuudha. Ani kilaasii isa kana seenaa. Ani kilaasii isa seenaa bakka neetwoorkiin sirriitti hojjetu barbaade ta'a jechuudha. Ani garaana guguudhaaf jechuudha. Dhiisii bakka jechuudha. Biyya tokko dideera. Gadi darbu. Wayii banadika. Banadee kasii. Gadi darbu. Ijoo barreessaa gadi darbu. Kasiin gadi darbu. Gadi darbu. Shoo fadeera. Kisiin kisa bakka shakka sirte masii. Wayii masii ko. Meru gari. Agora ko ati option natin. Padentalo salpati ya mobile kinan Opsi siduna opsi. Opsi. Inde opsi. talaga Gamba. Mira pesa. surat jira Opsi. Shetan ofitas gabbe sajara male baaki ko setan. zaman jirta koy ma mira kai sit daga ma halam dewa jiru khara kala yirti Sitti mira adda tokko natti dhaga'amaa jira garuu ofitas gabbeessi opsi siidu opsi ofin jedhaa jira. oksisin jecha irti masil sille si jaladda yene konjo yene tafa ya salam ani yu ara jira da zaman inari kota gomira gezawe ya salam wallah ya ara jikko ya tamare dalle jette jette namni karatena jesu Kun barumsa miti bara kun daddabummaa kooti garraamummaa natti fakkaate jechuudha. Daddabummaa ati sarada amma yaachina katna mafam good akkasumat masala da bakka kun garraamummaa kooti malee kan kana hunda jechuudha. no garamumma wayto jiru aradin da tura ya lalalaci Wayi rakkii koo. Waanan jiru laati. Ati obsaan gadi. maaliti jirta magaariidha kun majaarsi jaartidha godhu gochaa jirta bar mana guddista mana kee jirraame Qubeen irraa himoo qoyi. Ani koo mana cufuu hidhatanii soddaan qubeen natti ulfaata mana beeratti mana cufuun natti ulfaate bara. Silaa kan keenan beekan ture rakkoo qabu siif masiis waanan godhee asirraa asii ari'atu nan beekan silaa. mubeyye tamaari haylino abeebti faaraa geetitti miti mubarak Yoo nama fuudhiisee jechuudha taa'ee dhuma nu ilaalaa laata gudii keenya. Ilaalaa jira laata yoo dhiskaa zabaaraa soddaa koo nama akkamii jedhee. maanda zamare isaanu kun jedhaanii jiraani kadhata jira hagayoo ijaarti takkaatti tajjaanii jira yaaraadaan ijuun jechaani jira bakka araadaa jiraami namni araadaa hojjoola araadaa ta'an hojjoola bar mubeen waan hunda haabe amma samoona Ai masii gudii kee ilaalaa hundeen taa'e yoona jechuudha uuruu qabatee daarii taa'e jechuudha. Masii maalumatu foole maalumatu akkas godhaa dhabee. Baay'een isin jaalladha isin lamaan nuyyuu baay'ee tokko isin jaalladha masii qofa. ya habiibti nasi amala qabeetti ko Badaam wallahi. suuraa qabattu saadhaa dhabde Mubaarkiin lakka mubee lakka fuu jaallatti koo fiichaa.
mube darbe rawara na bere le nargine sona mana kawati jale nargine wallahi amma rahmu ra chwat wat masih rabbina man sakisin wallahi lazim nama basa kada sisa dunga tawul ke wani chuma dunga dura na jere na yende kawan ini masih ini masih asal segala apa jachun masih mata masih narada dawar ak buyar tinga dambega ay masih ko isi wakarte mediteti isini mira che si concite si lunga davanti mira che si gacciano yalla ci fanno qui contenti ana wa amma desa gata menis kana kan firi da bisi ke ne ci akbar ba da bishin ne sorte ana mira dafta sorte ana mira dafta da ta diba wai da charge chilni meri da gafar samana kana kutu sa se debi tatis no leti mana kallani debi jina mera sera ku da motul matbas sera kana mo ko besinu matbas me ko wani bagal chati bu ina ba abu nan debi dafa garu mu ben ne so jadu ko simeto mu be so jadu fa simeto network ke sampai pada akhir kamu monde di rumah mana ya biar dapat bukti kawan kamu bismillah ini ke wallahi kuna cuma di push berabar nagar cira Mary rabbe diti kuma di bagal cini na rade mu ya kisi kayar dia rafun barbada abe ulfata naman pasani sini muhammad gale koi zamani ni gift rate mu be le jinu yo mana gale kenna mu jadani dem na ra sera sana na musin matu ba sai ju nama di betul tadi nama kan nama menjertan push pada kuma di batu nama ada arafun bapana Sidu nama makam dengan diri. Hai sada. Zaman kam zerta. Dia seorang ni terata kibar. Mubira ando bachuvera nambe ubar. Lambiru sina chirungi bekama asida watu fundu sita Aniski akami namba jirtu nama jabal bagi kan Talaba gada ya bashatu sifanjore fakade maratu ansida bejiratan walargam finnin fatat recha kanaf ummata ka kasa recha barana finne kabayna hey abba gade jirta jirra wallahi kamisin bayada gadi to bagit jirra wallahi kamisin ga jurubi mubarak nagadi to akam jirtati abba gidi kenya naga wallahi alhamdulillah abba gidi location kesan barbada jima intala ilo
Jamu intala ilu. Profiler ya fuditi WhatsApp dan najana jani. Abagi nawan jalan tunagar ya. Mal jechuudha abagi. Ready? Najana jani abagi. Najana jani. Jana ni udah sih abagi mal jechuudha. Egal dia berakuma nagar te location na air gergete chuga malum got. Najana jantumale abagi di. Sinjala da duga Rabbi. Anille. Galatomi ha. Mina kam yuko abagi desa Dubai jitu amma. Dubai jirra. Lo ya Banda matoko. biya lo ya tani. Kana kapsi sudah figa jirra. Biya lo ya tani isini fi biyu ni tawal rakam dure. Olingati bunu. Kabandes kabanu tunus. Shafe da wani wanda gize ma wanda sagale zai tawo da dan bono. Sagale tawo lu da dan ngali ne zinya. Ni ke da matti mi hawa da danda. Emu modisu me commenti romani na takemi. Recha Ndemina yawana tani kal biyu tafsirun ndemina. la komsa tokko barreessa indemin kan jettan lama barreessa me Indemin abagi di indemin. Lama ani gara kiya yo galtena ti tola sin shakala da YouTube abangi ti da ai ina ke teriya abagi ti da ina ke bada da zamida san dukar fana ka sinu mayu kana ma bada ni be jira Duga mafi da ya mubarak duga mubarak. Mu abu jeda indemin jeda daga ni kuni ma ni ini shakala chubi de mi jida ga shari'ar zahira la komsa tokko lama harkan namni lama barreessu ti dummati oh Ready kan be mi duguma wansa ne deebisu danda'u abbaan giddii. tokkon shakkin Dubai keessa kun ijoollee barreessaa jirtu ijoollee beekadhu qarreen yoo akka anjalaa deemuun feetu Karre Dubai tu nurakisa ture sagale nuta fi abbaan giddii dhame maaloo kumaa callistaa nutti yaa turan. Abbaa giddii. Irratti nama kana fakkaata. wayye Tuguma ini da wala me ba tu jere meo duwa tu gumman de duwa tu jere mo dole malla fa ga sai sina da kai sai wallahi wa billahi la mo ismo jere abagi yar wallo da mali promotion da laga tore sada de bisinam ni wera Eenyuun deebisa abbaa giddii moo? Mube oye wal number sabita di mube da. dala to abagi de recording geli ta te Wal number sabita di mube da. dala to abagi de recording dala to fatara ummanni abagi de Wanni kun dhugaadha reedi. Uga amma no order go isar Order gosaaraa eenyu goosisaati immoo? order go isar ijoollee UAE gaafa sobatoo achirraa baratta ijoollee Emiraat jirtu Emiraat keessa durba malee nagartu amma gaafa ne gara bagiddi dubbata urra ganda silan jallis no garra ta tos baka bagiddi Abbaa networking giddii. ka abu aile ka yes gairo kana sadaliya bana bakka farmasi namna ka kiyar sunna ma bai sun jiro wale kiyar jolle bakkati Anis irraa bituu fi kan jette eenyuuf? mungu guru ka daldalu warmada Ahaa irraa buufattee kirfii irraa argattee gurguruu fi mungu sadaliya banu barba kayo akkas jedhi malee.
Maali jirta namallee gargaarre ofillee gargaarre ofillee naannaane mubaarakkuma dhibba jedheen mubee qorabdi siyaasa keessura figoota ko inshallah kuma dhibba ijoolli kuma sagaltamii lama geeffanii makiina diimaa tokkotti kennaaf. Wallahi qalbiin isitti dhaabate. Saida, namooti haaraadhaati. Ana si guuta. Saida laa jedhe. Kitee mana galee. Kitee mana galee si guuta. Buusi durra. Bitire ikonomii bakassaraa jira. Ikonomii akka wasu barbaadan. Abu. Nama dhibba saddeetii as jirtan keessaa namni Zaman isa jira anaa guutuu dhibba naa guutaa wallahi wabillahi dhibba naa guutaa kanaan marangi isin beekuuta. Mubeen kuma dhibba jedha. Laa na deebisi hin barbaadu mana galee ammayyuu na deebisi hin barbaadu na deebisi. Deemsi dantaa isaatti. Mana galee Kaameraan jennuun na deebisi hin jee kaameraa maa deebista. Koy na deebisa. Maal feetaa hin jedhamu feeta lafatti. makiinaa diimtuu. Yaa rabbii koo dhibba naa guuti dhibban barbaada. Profaayilii makiinaa diimtuu biraa sii kennaa siin jedhama. Guys, rabbi edhaa reedii salphachiisaa. Maal jette reedi? Irra deebi'ee reedi maal Diimtuu kennaa fi waan koo dhibba guuti. maal jechuudha? Sababa biraa fidaayi as makiinaa diimtuu fi kadhataa Si galanni isaa galee aseen waan nu godhaame. Wallahi reedi balleessite. Makiinaa diimtuu hin waaqata. Nama dhibba saddeetiif digdamii shan kana keessaa jechuudha. Makiinaa diimtuu ta'uu dhabuudha. Meerii yaa kenni guddi booddee meerii nama godhee sii kennaa meerii. Akkuma dhibba Haalli meerii jedhamtu kun irratti jechuudha. Wallahi amma miyaa giiftii bakkee malee jechuudha. Duri yeroo miyaa giiftii hin beekne mucuu sii gastii rafee dhibba shan argan nama lafa irratti haftaabii fi fiiddee mubeen meera jettee fiiddeefti amma qalbii si yaadama nu qoye. Soddoma kan tuulee jala kenna. Yaa Rabbi ati morkaa dhee mana koo naa galchi. Makiinaa diimtuu. Yalla. Leenca sarara qaba laal gadda leenca sarara qaba. Bu'ee amma qaban nyaanne. Kuma dhiidamii sadii sarara fa'aa beebi. Dhaggeeffannaa jirana warri kennitaniif zamanii fi meerii. Laanaa fi koo siifan namni keenya ragataa malee namni keenya ragataa na barsiise giiftii koo. Kanaaf ani mana jaallatee miti. Si deeggara. Ragataan bareeda. Walda nama rattu yoo mare wallaahi na kabajan. Duudhaan jala jallite. Jaalladhee miti siifan hin beektaa miti ergasii arraffamaan jalluma jedha amma garuu humnaa ol natti ta'e. Saada ati feetaa si nyaara. Zaman duudii amma isaatti miti kennin wallaahi leenca sadii argatte. Tokko manarraa leenca tokko walakkaa argatte. Ooyi leenca sadii argatte anarraa leenca tokko argatte leenca afur argatte jetti fayyadaan. Kanaaf anarratti gadi wallaahi leenca tokko motora tokko naa kenni. Motora tokko naa kenni please. Motora tokko naa kenniti kuma dhibbaaf sadii nan bu'a. Dana fatar bumi ta en kol fanni ngadi tati ko kol fakiri ganat kol jalla do nat kol la zaman wallahi wa billahi len jafro gatel sadi nama kenne fi to ko monara gatte kitte wallahi wa billahi miyat ko ide nakata zo ko do dage sadi ke sa ko ana ko Zaman leenca sii kennaa eenyu. Mubarak Siifi booddee dirishee jijjiirraa tapha doonaa na gammachiisuu filaata zaman. Zaman iyyee ala ta'uun bakka isheen sitti godha yoo isheen sitti godha balaa Idris jennaan tokko jira gabareen tokko. Kabarbarree dhibu tokko jira zaman iyyee yoo isheen sitti godhu. Mubee maan beektaa bara zamaanii.
eenyuun ijoollee booda keessa raaqona turis. Kasii sitoota antara argu chee argu. ilaal gaartuu ijoollee laa ijoollee mubee kenni tajaajileenti ay ijoollee ko maal nama kuma keessaa Koomenti dhagaa. garuu mubee na hin beeku abshir sagalee naaf ta'ii naannoo Harargee bahaatti namatu na jalaa badee ayyee fooloo sii deebisee jira tizita keessaa lakkoofsaa ta'e argi. Shaasheen kee durii biyya galte jechuudha nigdii jammarte barsaa ilmoo. yaa rabbi gooftaa koo saamaa leeluuti. Feenet qurxummii tokko addisi. Feenet qurxummii tokko tahaa mootora tokko sineegaan jira. Ati immoo zamaan yoon sheersitti godhadhu natti biga. Garaa fayyaa taa'e kan Idrisii arrabsee kee sheersitti godhadha. Feenet qurxummii dara gaddisi nama kuma irratti gaafataa jira. Meerra feene jirtu. Feenet Wallahi jirtu. jirtu yettee horseente. Wallahi jirtu. Feenetiin an jiru inni sin gootu hin beeka. Gaafa gaddee zamaan koo kana toome kalaas yeroo Idrisii hojii taphadhu sheersitti godhadhaa ulfaadha. Meeriidhaaf afooloo naa deebisiisi sheersitti gootu yaadatte. Meerii fooloo godhiin zamaaniin yeroo Idrisii hojii taphadhu yeroo muddametti ergoota. Leencaan hangarafa dabalee irratti. Inni jedhe meerri kee meerii jedha miira keessaa fa'i jedha kii gaafatti. Meeri irratti dhahee goota koo. Feenuu koo qurxummii nara gadhiisii firoofaalii kootu keetii akka mana hin galle tokko jedha. Mubee congratulation ta'e. Kini asii tole meerii koo lubbuu koo jira lubbuu koo itti jala Mubee salaam alaikum. وعليكم السلام. إيه سافي دينا وعليكم السلام. أنا جو في بني شاشين. Ati leenca sadii mana kanatti gasi bu'ee qurxummiin akka isii rambuune korvaalii kee gadhaa jetta leenca tokko gara isii darbime gara sittuuna. Dar. Shaashee koo ati moo ati abbaa qaati akkas. Leeseen. Mukti keenya nuti King Ahmad koo galatoomii Habiibii leenca koo galatoomii King Ahmad. Mana seenaa mee sijittaa feeneeti jirtu feeneeti. Mana cofii Mubee. shaashee Mubee. reedii kottaadhaa kenna wayyee zaman. Indee dattaa keenyummaan ta'e. Minoo reekiloo. ani zeeroo irra jira makiina diimtuu Akkamitti nan beekne. kaffataa dhufte nafsee. Kayroo tuttee kayroo tuttee zaman. Keetii waa bitadda bar. Beddeenan bitadda bar bara keetii. Dhugaa rabbii nyaata illee mana keetii bitadda bar. Waan hin fedhe. Obboleettii abduu maalis fuudhettanii. Mataan deemeera. Suuta si alaalu. Lakkoofsa kee telegiraamii naa ergii keessaa naa somna abbaaf sana yellaasiidhaan mataan zeeroo zeera. Abiif. Gala bar. Zeeroo. Mafaan immoo siiriinaa mana cufiitii otuma makiinaa diimtuu kennu warra balkaabaa mana banuun deemaa jirti tokko. Shaashee kuma afur mataatti baatteerta. Sharafadhuuti. Siduunaa makiinaa diimtuun hin bijatayyuu. Wallahi siiriinaa shaashee. Laa mana tokko mana dhuftee nan sharafama. Mana dhufi nama jala. Achi jedhiitii yoo irraa fuudhe. Siiriinaa mana dhufi. Mubee xiyyaa fadhannaa godhu akkuma tokkotti. Beekuma nuti Hundi keessa warra jettan mana banuu deemaa gaafii booloofi. Mubee lingaarii. Wayyee. Baabura tokko achii qabda. Ansiifan ergaan sitti ergee baabura tokko qabda achii. Konola. Walitti daddabali giiftii koo qoskos argisiise. Daga fargiidhaan. Daga fargii siistan. Lakos. Taani baargatanii dheessaa miti. Dhameessaa argatanii. Galee bira jira. Waalaikum salaam. Jirta. Wallahi galas. Lecha sadii irratti argite salaamtanaan jechuun. Wannaare daggafaa. Subhaanallah. Sheeka sagantaan jira. Adi Maal nu irra salaamataa yaadamu? dukkana keessa jira kun ammoo beera. Ante tame. Tamam. Oh. Na utaawu kaasuma yaallan.
Kwasin Salam tak kira tu campur badan. Ada kasih. lama ustani daggafar ganya wallahi dokona kesa jira mube. Keessaan baaraam. Ishi zaman ini kau sekian lagi zaman. Ilaalu wallahi babay'ee. Ani sirriitti qaban. Waliin bifna. Beetu garuu. Abshara.